إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية على الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين الحمد لله رب سبحانه وتعالى نجاه ولتندي بسه إما قرتي جماتي إما جما خنا خقرتي جزء نمني تقول فاخ إيو قرتي جمان حرامي جي يا إن دابتو وقتك الليو إمي جماخن وان بيخوك أبدن جرخين مسألانتم مسألة فقيت مسألة اجتهادات أرانتنا قرتي واني توحيدا نمني ياچي سنجر عقيدان ياچفتو نمتو كلهو يچو نمتو كلهو عقيدان اكي ياچفنه توحيني كي ياچفنه اگر رجرا وانا دونا وانا سرة وانا دونا مغدي سرة مثلا قرتي نمني تو كلفا خئ جمان حلالي خحرامي يو خجوتاته دران درسي اولا قبتين درا نما قرتي جمان حلال جئ الرفمون قبو خجمان حرام جئس الرفمون قبو مالف مثلا تم مسألة فقه اجتهادات خحرام جئ وان ردابته حرام جو قبا خحلال جئ وان ردابته حلال جو قبا كسات ولكن مو دلوني خن نمني علمائي توك دلوتا أجايبات دلوتا جرجرا دلوتا عربا ملين بين دلوتا دليل إسا عربا دلوتا دليل إسا غرتي فوتو علمائي غرغلچو سيقاله دلوتا دليلا كمني دلوتا رغان كمني دلوتا كنمتي إيوك دلوتا كنوال لولو توني مبرباچي سجرخي جمان فائدة ني قبا جمان ركو ني قبا ني قبا نام أجايبت تلقاهم دوم ني قبا فائدة ني قبا ني قبا ورّا قرتي دابي غرغرتوف فائدة قبا ولكن قبتين درا qabxii masalaa gartee nuti kun maalif tooyinni nu yaachisuu dhabe aqiidaan akka malee taatu maalif nu yaachisuu dhabde ummanni ribaa laaqame maa nu yaachisuu dhabe
masalaa fiqiidhaa ta gartee haraamii fi halaal tanamuu gartee roga saarratti ilaalee murtii godhu. Namni kun arraanfamuu qaba. Yeroo gartee namni tokko ama tokko mulama dura gaafa gartee Sheekh Alii jimaan haraami jee dulli dillisan oofame. Sigalu jira. Maataa wanni kun. Haaja'u hajee itti dhiisi. Itti dhiiftaaree si dhiisiifti ati sin dhiisiiftu. Amma duuba aslan jara keenya waan takka beekuu qaban ulamaa'iin walit dhuftee sila ka haraami jee kanaaf gartee haraami jennee ka halaali jee kanaaf jennee biddaliil daliila kamiin daliila gartee akka roga gartee isaan itti yaadaniin dhufanii takka wajji haasa'u. Walaakin jimaan ummata keenyarra rakkoo fide biduuni shakkin. Hawaasa keenya akkam godhe rakkisee jira akka malee godhee jira. Arra dargaggeessi keenya maal keessa jira biyyaa fi bikkayyutti taa'eeti muka kana nyaata. Taa'ee muka kana nyaata. Rakkoo muka kanaa maa himuu dhabde ulamaa'iin teenya tun. Rakkoo mukni kun qabu sheekotiin teenya maa hawaasatti hin himne kayfiif hin qamaane. Sigalee kayfiif hin qamaane ka ilmaan isaanii ka qama'u hin feene maaliif ta'a jara keenya wanni kun. Egaa sigalee hawaasa miidhuu jira miidhuu jira. Hawaasa fayyadu jira fayyadu jira akka isaaniitti. Dila gartee dargaggeessi kun dargaggeessi ijoollee nama 15 ama 14 jimaa kana nyaattu ulamaa'iin tun itti dubbattee sheekootiin tun itti dubbattee maadhaa dhiisaan jenneen dhiisaa maan jenneen maaliif dhiisaan jenneen dargaggeessa gartee taa'ee sa'aa 24 guyyaas qamaa oolee halkan illee itti bulu kana akkamitti gartee ulamaa'iin irraa dubbachuu dhabdee waan kana moo hawaasa quban qabanii laata moo hawaasa kana quban qabanii hawaasa isaanii ijoollee xixiqqishoo hattaa dabartee wanni biraa shamarran haayilaandii fi jimaas jala kaayyatanii deeman obboleessoo deeman maatti dubbachuu dhaban ayyee hawaasatti maa usan maatti usan Qarraan tana gartee jimaan lakkii humaa naman godhuu kijiba wallahi kijiba jimaan humaa naman godhuun kijiba haqa himuu gaarii arra jimaan bultii diige dhiisi dubbii gartee haraamiif halaaliichi lafa kaaye tidhiisi jimaan bultiin diige doktorri gaafa gartee dubartiin itti dheeyxee jaarsi kiyya kun akkana rakkoo kanaa qabayyeen jaarsi kiyya kun gartee nuti ilmoo dhabee jeen bishaan isaa laalee bishaan kee qallaa jimaa dhaabe caatti qimaallee jaan ni qamaataa jimaa sijaaraa ni dhuydaa dhiisiree waan kana dhaabuu qabda dawaasii kannuuf ja'u moon ja'u amma namni jimaa qama'u silaa gartee haqa jaartii eegaa billa aleek maa haqa walitti hin himne maa ummata kana dhugaatti hin himne akkasirra gurguradhaa ilmaan keessan akka qama'u ittiin dhiisina. Hawaasni keenya maaliif haawwan keenya maaliif ilmaan isaanii qaama 18 qaama 15 qaama 20 haati gartee jimaa gurgurtee waan barcaa chirraa jabeestiif waan haayilaandii itti bitatu bishaan itti bitatuu fi waan barcaa qopheessitu malee haadhan dhiisu. Hawaasa kana keessa deemaatii hawaasa kana laala hin dhiisu. San cinatti gartee moobaayil itti bituu qabdi inni guyyaa afaan kaayyata. Ayyoon takka gabbaatee alaa jimaa gurgurtee sigala jimaa gurguruudhaan dardara isii 4-5 hin qallabdu kataa'eetuma jimaa qama'u billa aleeka kan dalaganne akkana keessa hin jirru
jiruudha tanu keessa jiru tun tokkoffaa bultii diigee jira diigee bultii mee abbummaan fedhe gartee boo diduun dandeessu nuti waan puruufitti agarree akkami puruufi agartee jette dubartii 50 dhibbaa ol sii lakkaa'u tamana duubaan dhuftee gartee jaarsi kiyyaa jima qamaa shiishaa dhugaa sigalee sijaara dhugaa jimaa kanarraa dadhabee hiwaa takka hin danda'u qaadii dhaqeetiin firraa hiikate jettu hanga qabdii biyya keessaa fi biyya alaa jidduu silaa dubartii intarvii godhanii dubartiin haqa himti laal dhiisi dubbii halaalii fi haraam billaa alayka dhugaa walitti himuu gaariidha ummata gartee dhiiga qabbaneessee bineensi kun bineensa kanarra gartee muka kanarra sa'aa meeqa ta'a ciqilfatee sa'aa 6 sa'aa 4 ta'a bikka takka akhi bikka takka gartee kamit ta'a namni bikka takka kamit ta'a sigale kamit ta'a namni bikka takka aya jimaa namni qabu kajimaa qabu obo kajimaa qabu illa nama rabbi rahmata godheef malee kamtu salata subii masgida dhaqa parsantii dhibbarraa yoo parsantii 5 masgidni warra gartee jimaa qabu warra guddaa duwwa asriin saa duwwa subiin saa duwwa illa nama rabbi rahmata godheef malee parsantii dhibbarraa parsantii 3-4 kagartee yoo jimaa qabee jaartitti daamuu danda'u kanarraa maan dubbanne kanarraa dubbatamuu qabu salata dhorke salata yoo gartee inaadumaaf mataa jabaachuuf sigalee diddee malee kana warri gartee afaan kaayatuu ni beekatan irraa ka'ee masgida dhufuun itti ulfaatti illaa nama gartee akkaan jabaa haqamaa'u ni dhufa masgida haqamaa'u ni jira haqamaa'u gartee masgida ni dhufa eeka dhufu ni jira jabaan dhufee salaatu ni jira bal kasubiin ittiin qadooyinee jira kasubiin ittiin qadooyinee jira aya kasubiin ittiin qadooyin taayimiin inni kasi taa'ee fixu shari'aatamtu gartee usaa bikka takka za'aajaa waa takka kan dalaganne khadiin hin baranne khabarnoota hin baranne khawaa takka hin dalaganne bikka takka nama cabsee nama khaayu wanni kun yeroo teessa wooma arkadani fixaa jette shari'aan islaamaa laa tazuulu qadama cabdin يوم القيامة حتى يسأل عن 4 وافر الرانغا غافتمو عمري تمالي فيته تايمين تمالي دمته سي غافتمو غافتو ربي سبحانه وتعالى نغافتو فينتاو اتديس تغرتي دبي حلالي في حرامي اتديس درغغي سخينيا ميدو جرا نعم ميدو جرا شكي تكمله shamarran keenya miidhu jira miidhu jira haqamaa'u ni beeka sigale haqamaa'u ni beeka meeqa gartee dhiira meeqa daaraa godhe akka inni hin baranne godhe akka inni eega baratee sin dalaganne gartee oofis akka hin daleyne godhe akka gabbeen dalaganne godhe akka gabbeen dalaganne godhe ni xiqqaata duuba gartee haqamaa dalagu ala sabiil misaal guraagee furadhu guraageen ganamarraa jabanaa gootee achi booda qat guyyaa guutuu dalagachaa oola ati jabanaa gootee takkaa ganamarraa ila guyyaa dalagataa dargaggeessi keenya ijabanaa ganama godhee faxara nyaatee ijabanaa godhee guyyaa guutuu dalagaa ni oola guyyaa guutuu dalagaa laa inol makhaddana fidi mal fidi barca khana ogisi khana godi khasala qabsisi mal godi na tolchi jaan na khabkabi jaan satiri dalaga aye maatinim ne duba ummata khana garte ummata khana maatin dubban ummata khana garte isa daimni garte jolan tikishon dargaggeessi amad diidami shani khawame qagodu dando muka kana isaan qamayna jaani maatinim ma ummata kana gartee gaaga'ama isaan keessa jiran kanarraa maa garteen baraarre kulliin nam tokkolleenu ilmi isaatu qaqamuun fedhu ba'aduhum garteen tuqanii ujimaa hin qamaan eegan qamaan eree ummanni haa gurguratu
immoo gartee hin qamaatii irra yeroo teessan hin fixina dhiisaa isa kanaa gabbaa dalagadha sigalee maan jenneen tumsa gartee isaa tumsuu dura isarratti illee gizee tumsuun gaarii sigalee jira jimaa tumsuu qofa otoo hin ta'in isarratti illee tumsu gizee rakkoo inni fidu cinqii inni fidu arraan tana gandii gartee itti beerri isaanii gartee wannitti eeysa mana murtii dhaabbatu hada musiiba ajaa'ibaati rakkoo guddoo xalaaqni eeysa baay'atoo jette eeysa namni taa'eetuma gartee nyaatu eeysa baay'ata egaa biyya jimaan itti qamaamu jimaan kun Harargee qofan jiru beekni jimmani jira bal Shaashamanne inni gurguramaa bikkayyuu gurgurama Yemanni qabdi Keeniyaan tun ni qabdi Ugaandaan ni qabdi sigalu jira yaa akhi gartee haraam ja'urra rakkoo inni bidu gartee haraam ja'u haraami jee kute walaakin immoo dhaloota lafaa ka'urra dalagaa billaa alaykum dhaloota lafaa ka'urratti dhaloota xixiqqaa gartee ijoollee ama 14 waan ijatee nyaan agarre waan beeynu himut jirra kanam tokko nu mormuu hin dandeenyu yoo gartee inaada matuma jabaachuu yoo taate malee yoo gartee sigalee diduu fedhan malee akkaataa nuti keessa jirru waan asitti nu mudatu beeynan biyya tanatti wanni achii dhufaa jechuudha hawaasni gartee achii dhufu waan asii godhan beeyna sababaa jimaa diin baradhaa hin baratan dalagadhaa hin dalagatan ta'anii gartee qama'uu qofa dhaloota taa'ee qama'u egaa dubartiinis dhiirtiinis ijoolleen xixiqqishoo yoo gabbaate waa meeqa dalagattu gabba'u kompiitara barachuu qabu gabba'u gartee afaan ingilishii barachuu qabu gabba'u gartee waan ajaa'ibaa godhuu qabu